بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota obboleeyyan kiyyaa, bakka jirtan maratti nagaaf rahmanna Rabbii isinirraa haa jiraatu jechaa, dhimma filannoo majliisa Itoophiyaatii wajjin wal qabatee haa gartee nama majlisni kun gartee isarraa bakka bu'ee tokkotti isinii galee sanittan gartee dhaamsuma wahii dhaammachuu barbaade. Filannoon majlisaa haala bareedaadhaan deeme jechuudhaan dhagahe. Sirrittan gartee gaggaafachaa ture obboleeyyan gartee warra, subhaanallah, nama bakka hedduu jiruun gaafataa ture. Naannoo Amaaraatirraa naman gaafadhe qabaa, federaalarraa, naannoon Oromiyaadhaa beekama silattuu nama hedduutu gartee information gartee akkanumatti gaggaafadhe. Gartee waa'ee filannootiin wal qabatee haala bareedaadhaan deemaa ture filannoo yeroo himan, hedduu haala nama gammachiisu, haala gartee hawaasni muslimaa warri bayyanata qabuun baana, warri gartee waan kanarratti bayyanataan hirmaate, haala isaan irraa gammadantu jira filannoo wajjin wal qabatee. Waan hedduu nama gammachiisa, hawaasni muslimaa gartee nama isa bakka bu'ee dhaqee achi taa'ee isa tajaajiluudhaa taa'u filachuu danda'uun waan hedduu nama gammachiisu. Walaakin ammoo akka dhaamsa dabalataa tokkotti waan kannachuu barbaannutu jira. Sunis maali? Akka gartee miseensa gartee muslima Itoophiyaa tokkotti jechuudha. Sunis maali? Majlisni amma dura ture, majlisni gartee waggaa 3 dabre kana as bahe kun, akka jirutti majlisa filannoodhaan ol bahe hin turre. Isinii galee? Majlisa gartee amaanaa wahii itti kennamee yeroo cehumsaatiif bulchaa jedhame jecha. Majlisni ammaan tana ol bahe garuu filannoodhaan itti gaafatamummaan itti kennamee, tasgabbiidhaan, isinii galee, wal cinaa fiigiinsa tokko malee, filannoo hawaasaatiin bakka bu'iinsa hawaasni isa filateen bakka san dhaqee taa'e. Namni hawaasni bakka san isa buufatee filannoon achi isa kaayee fi namni mana kana eegi ja'anii bakka san kaayan tokko miti. Jechuun namni gartee amaanaadha, wanni kuni amaanaa kana eegi ja'amee itti kenname tokko miti abadan. Kanaaf amma hawaasatu filatee achi isin kaaye. Warri filamtanii bakka san jirtan akka amma duraa caalatti waan addaa hawaasaaf dalaguu qabdan, waan silaa hawaasa kana fayyada jettanii yaaddan. Amma duras sochiileen garii gariin mul'ataa ture, gartee sochiileen gartee waa sirreessuudhaaf yaalamaa ture, madrasaalee garagarii keessattis gartee waa sirreessuudhaaf hirmaannaan tokko tokko yaalamaa ture. Akka yaaliitti osoo hin taane as boodatti fufuu qabu. Akka bakka bu'aa hawaasaa tokkotti itti gaafatamtoonni majlisaa akkuma waliigalattu sadarkaa ol aanatti Sheekh Hajji irraa eegalee hanga sadarkaa gartee naannootii fi kutaaleedhaa fi masaajidatti namni gartee itti gaafatamummaan irra jiru hundi itti gaafatamummaa san bahatee haga duraa san caala muratee dalaguudha qaba. Maaliif jennaan, akka amma duraa sanitti amma bakka eegumsatii miti ka jiramu, bakka bulchiinsati jirama jecha. Duraan dhugaa yeroo cahumsaati jedhameetitti qilleensarra ture. Amma lafatti gabbu'e, filatame, achi taa'e yoo dalagees amma booda jecha. As booda waggaa hanga qabu kana, waggaa 5n amma itti aanu kana, waan bareedaa tokko, waan hawaasa san fayyadu, waan hawaasa muslimaa fuulduratti tarkaanfachiisu, hojiilee gartee amma dura jalqabamee kararratti hafe itti fufsiisuu haa ta'u, hojiilee amma dura jalqabamin jalqabsiisuu haa ta'u, madrasaalee islaamaa gartee bakka bakkatti gartee hajaaramaa jiru, hajalqabamee jiru bakkaan gahuu haa ta'u, kaarikulama babbareedaa baasanii biyyoota garaagaraa keessatti kaarikulama ittiin baratamaa jiru laalanii haala bareedaadhaan hawaasa irratti hojjechuun as booda jecha. Asumaanuu waan isin ajaa'ibu tokko, shira ajaa'ibaa tokko xaxamee deemaa ture dhimma gartee filannoo kanaan wal qabatee, filannoo kana diiguudhaaf, balleessuudhaaf, hatta gartee qaamota siyaasatii wajjin ummata walitti hidhatee gartee dalagaa turetu jira. Filannoo amma gartee gaggeeffame kana balleessuudhaaf qaama siyaasaa hoggan isin hin jiru, qaama siyaasaa biyyaa ala jiru wajjin walitti hidhatanii, subhaanallah, ummata amantaa biraatii wajjin hunda walitti hidhatanii warra dalagaa turetu jira jecha. Beekaa majlisuma kana dadhabsiisaniituma akka gartee hawaasni muslimaa kun majlisa kanarraa hin fayyadamne, majlisa gartee umrii guutuu hawaasni irraa booyu tokko taasisuudhaaf jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, haala bareedan gaggeeffamee. Dhaabaallee ja'amanii turan warri majlisaa. Alhamdulillahi, hin dhaabnu, hawaasnis murate itti seenee jira, filannoon tun bakka gahuu qabdii waan ja'uun dirree bahanii murtii isaanii dabarfatanii, murtii isaanii alhamdulillahi rabbil aalamiin, rabbiin gartee waan bareedaa kana as baase. Wanni bareedaan kun ammoo hojiitti deebi'uu qaba waan ja'uun dhaamsa dhaammachuudhaaf dhufe. Akkasiin fudhadha. Itti gaafatamtoonni majlisa keessa jirtan, warri gurguddaan, sheekotiin keenya, abbootiin keenya gurguddaan, Warri umriin nurra gurguddaa, warri beekumsaan nurra gurguddaa, warri waa hundaan gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala nurra isin caalchise hedduutu achi keessa jira. Rabbi isin haa tiisu, fuulduratti Rabbi isin haa oofu, hojii teessan hojii faayidaa qabdu Rabbi haa godhu. Rakkoolee amma dura dhufaa turan hunda furuudhaaf fuulduratti haa tarkaanfatamu. Waan amma dura gartee akka rakkoo ta'een mul'atinis furuudhaaf haa tarkaanfatamu. Warri akka dargaggeessaa, warri hiriyaa keenyaa, obboleeyyan keenya, saahibban keenya, warricha keessa jirtanis jabaadhaa, fuulduratti tarkaanfachiisaa waan kana. Insha Allahu ta'ala, Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama waan gaarii hojjetee hawaasa kanallee milkeessee ifiifillee irraa milkaa'ee itti gaafatamummaa irra hawaasni kun itti kanne gaafa Rabbii ifii dura dhufan haala bareedaadhaan kullukum raacin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhan san itti gaafatamummaa bifa bareedaadhaan warra bahatee Rabbi biratti illee galata isaa argate Rabbi sin haa taasisu. Irra deebi'ee sheekotiin teenya, warri gartee majliisa keessatti hawaasa keessan kaddamuudhaaf Rabbi carraa isinii kanne, irra deebinee baga Rabbi isin gammachiise. Namni silaa shira xaxee hawaasa muslimaa kana gadadootti booda aansuudhaa ka'e Rabbi illeen hin milkeessinee fi alhamdulillaahi rabbil aalamiin, fuula durallee Rabbi isaaniif hin milkeessini. Hawaasa keenya hawaasa gartee nagayaan, naamusaan, kabajaadhaan, wal jaalalaan, wal dhagahuudhaan, wal jala deemuudhaan islaamummaa silaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nu barsiisan san, isii sahaabaan nu dhaalchisan san, islaamummaa san hawaasa qabatee fuulduratti tarkaanfatee milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Nama wal dhagahee qaalii walii godhee fuulduratti tarkaanfate Rabbi nu haa godhuun isiniin ja'a. Rabbi isin haa tiisu insha Allahu ta'ala. Nagayaan nu tura. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.